Harka fuunee akkam jirtu hordoftoota OBN kuni qophii Hello Doctor yeroo markallattiidhaan dhimma fayyaadhaan wal qabatu irratti hayyootaan irratti mareettan har'a waa'ee talaalii irratti mareen talaaliiwwan yoom kennama talaaliin bu'aan isaa maalidha talaalii yeroo kennamu hawaasni keenya akkamiin irratti hirmaachuu qabaadha addunyaa irratti yeroo ammaa tana vaayirasonni adda addaa kaka'u jiru garuu nuti talaalii asitti kennamu kana sirriitti yoo fayyadamuu dhabaanne immoo dhukkuboota akkasii sanaaf saaxilamuun keenya maali OBN kanaaf kanneen irratti mareen dhimma kana irratti dhufaniitiin yaadaaf gaafii simbiraa ka'uuf deebii isinii kennuudhaaf iddoo kanatti kan argaman Dr. Ashannaafi Waldan Birhaan Hakiim waliigalaati hospitaala waliigalaa Baatuu irraa iddoo kanatti argamanii naasimadhaani baganagaan dhuftan hayyee tolemee talaaliin maalidha durdursee talaaliin maal akka ta'e hawaasatti ibsina talaalii jechuun wanni dhaabbi it is an artificial introduction of immunity by introduction of vaccine or other antibodies bu'aan isaa moo maalidha talaalli jechuun fakkeenyaaf bifa vaksiiniidhaan yookaan bifa onniidhaan limee yookaan akaakuu adda addaatti kan qophaa'u akaakuu adda addaatti kan qophaa'udha garuu faayidaan isaanii faayidaa isaanii fakkeenyaaf artificial yoo jennu artificial jechuun kan namtolcheedhaan uumamu namtolchee suniif uumamarraan garaagarummaa maal qaba akaakuun talaalliin baay'eedha takkaffaa live attenuated vaccine kan jedhamu jira live attenuated vaccine jechuun vaayirasii yookaan baakteeriyaa dhadhabaa isaa akka qaamaa keessaa seenee immunity inside godhee jechuun immunity inside godhee qaamni keenya akka dhukkubbii adda addaarraa ofirraa akka ittisu godha. Kanaafuu ammallee kan biraallee gosa biraallee ni jira kiilli kan jedhamu jechuudha. Isa du'aa isaa jechuudha dhadhabaadha. Isallee qaamaa keessa seenee. Baakteeriyaatu dhadhabaadha vaayirasichatu dhadhabaadha jechuudha. Jechuun kan du'e illee ni jira hawanni kan lubbullee qabullee ni jira. Garuu dhadhabaadha qaamaa keenya keessa seenee dhukkubbii fiduu hin danda'u. Garuu wanni immunity qaamaa keenya immunity wanta jedhamu jira immunity san kakkaasee akka cell mediated immunity yookaan humoral immunity kan jedhamu jira isa san kakkaasee wanni godha danda'a jechuudha dhukkubicha ofirraa ittisaa jechuudha dhukkubaa ofirraa akka ittisnu nu godha jechuudha kanaafuu wanni talaalliin kun bifa lilmeedhaan qophaa'ee jira bifa xabbitaan illee jira jechuudha garuu bifa lilmeedhaan kan qophaa'e bifa adda addaa waan ta'eef fakkeenyaaf amma BCG BCG ishi pentavalent jechuun isa san talaalli shan keessaa qaba jechuudha pentavalent jechuun wanta shan keessaa qaba dhukkubbii shan irraa ittisa jechuudha dhukkubbii shan jechuun fakkeenyaaf takkafa dhibee partusisii akka naannoo keenya qakkee jedhama wanni kun qufa balaa qufaa hama daa'ima irratti fidee akka hin nyaanne akka hin dhuyne fi akka hin harganne godhee dhibbaan taan itti fidee waan ta'eef talaallii peentaavalenti waa shan keessaa qaba jechuudha takka partusisii lammaffaa difteeriyaa sadaffaa teetaanasii dhibee teetaanasiin kun immoo mangaagaa cufaa jedhama kan mangaagaa cufee namni dhibee dhukkubbii teetaanasiin qabame wanni akka afaan banuu fi liqimsuu akka hin dandeenye ni godha ammallee sadaffaa immoo wanni dhibee peentaavalenti jedhamu sun sadaffaa immoo wanni qabaa difteeriyaa partusis teetaanasii fi hemophilus influenza B vaccine. This Hemophilus influenza B vaccine is important to prevent against infection Hemophilus influenza B. This Hemophilus influenza B jechuun baakteeriyaadha dhibbaa sombaamichi yookaan meningitis kan jedhamu fiduu danda'a isarraa ittisuu danda'a jechuudha. Isa shanaffaa immoo wannidha hepatitis B vaccineidha. Pentavalentiin kun waa shan keessaa qaba jechuudha. waa shan keessaa qaba inni amma jalqabaa kun BCG dha BCG jalqabarraa yoomirraa haga yoomii kennama hayyeega amma guyyaa daa'imniin
itti dhalate irraa kaasee dhalateerraa kaasee haga ji'oota 12 keessa kan namuu danda'a jechuudha BCG ji'oota 12 keessatti kan namuu danda'a. achi mee amma iskeejulii qabaam fakkeenyaaf iskeejuliin kuniin maal fa'aa akka ta'e mee uummatatti himne achi booda manni irratti hirmaata. Amma guyyaa daa'imni itti dhala irratti irraa BCG 0 fi OPV 0 kan nama. OPV 0 jechuun bu'aan isaa onnidha dhibee limshaashaa jedhama yookaan pooliyoo ofirraa ittisa jechuudha. Guyyaa daa'imni itti dhalate irraa BCG 0 OPV 0 kan nama. Amma torbaan ja'affaarratti immoo pentavalent 1 kan nama pentavalent 1 shaka isa qaba jennee irraa OPV 1 ni kan nama. OPV 1 in kennama. PCV 1 illee in kan nama. PCV 1 in kennama. Rota virus 1 illee in kan nama. Rota virus 1 in kennama. Rota virus kun dhibee dihaariyaa fida. Dhibee baasaa. Baasaa yookaan albaatii fida. Kanaafuu rota virus gosa lamatu jira. Rotatrix fi rotaatee jedhama. Biyya keenya keessa kan jiru rotatrixidha. Sun yeroo lama kan nama jechuudha. Kanaafuu amma torbaan 10 immoo pentavalent 2 OPV 2 PCV 2 rotatrix 2 kanneen jechuudha. Isuma jalqaba baatii torban jaarra kennine sana lammaffaatti deemnaa jechuudha. Sirrii. Achiin booda torbaan 14 irratti pentavalent 3 itti fufa jechuudha. Pentavalent 3 itti fufa, OPV 3 illee itti fufa, PCV 3 illee itti fufa, rotavirasiin garuu hin jiru. Rotavirasiin dhaabataa jechuudha. Doozii lama qofa kan nama jechuudha. Achiin booda amma ja'a 9 irratti immoo vaakisiin talaallii miizilii. Miizilii kennu yookaan gifira jedhama. MCV 1 kan nama jechuudha. Amma immoo talaallii gifira MCV2 kan jedhamullee dhufee jira. Isa san torbaan 4 booda kennuun danda'ama jechuudha. Torbaan 4 booda. Isa jechuun amma fakkeenyaaf isaan kunniin keessattuu akkaataa ittiin kennamuuf bu'aa isaanii irratti ilaalla. Akkaataa ittiin kennamu yoom kennama kan jedhu irrattis ilaalla. BCG jedhama maaliidhaan kennama? BCG limmeedhaan moo maaliidhaan kennama? Limmeedhaan kennama. Limmeedhaan kennama. On the right upper arm. Harka mirgaa irratti jechuudha. Yeroo meeqaaf tajaajila wanti kun? Wanti kana fudhattee daa'imni tokko dhukkuba ofirraa eeguudhaaf riphee wanti kun turee achitti dhukkuba ofirraa eeguudhaaf yeroo meeqaaf tura? Wanni vaakisiin BCG jedhamu kun abbreviationidha. Bacilli calmette gawaretti jedhama. It's the live attenuated vaccine. Wanni baakteeriyaa dadhabaadha. Baakteeriyaa dadhabaadha. Qaama keessatti riphee taa'u jechuudha. Baakteeriyaa dadhabaadha. Kanaafuu bu'aan isaa immoo wanni dhibee TB yookaan sambaa naqarsaa jedhama miti ittisa jechuudha. Dhibee TB ittisa. Dhibee ittisa. Fakkeenyaaf namoonni BCG fudhatan dhukkuba michii sombaa dhukkuboota sombaa kanneen irraa of eeguudhaaf wabiin isaanii hamma wanti kun guutumaan guututti al tokko toorarra jira. Egaa hordoftoota keenya waa'ee talaallii irratti marataara. Talaalliiwwan gosa adda addaatu jira. Talaalliiwwan kanneen yoom kennamuu qaba? Maaliif kennama? Talaalliin maanuu maal fakkaataa kan jedhu irratti marataara. Dr. Ashannaa fi Walda Birhaan wajjin iddoo kanatti argamanii kan dhimma kana irratti nu mariisisaaran jechuudha. Hello. Egaa toorri bilbila keenya 0221119063 ergaa gabaabaa 8331 yaada keessaniin akka gabbistan. Namni tokko talaallii godhatee talaalliin kun wabii isaaf ta'eetiin dhukkubarraa daa'imman eeguudhaaf akkasumas haawwalii eeguudhaaf talaalliin murteessaadha. Talaalliin baay'ee qaalis akka ta'e hoo beektu? Talaalliin biyyoota adda addaa irratti tolaaniimi kan kennamu. Biyya keenya keessatti tolaan kan kennamu. Tolaan ta'u kun rakasa yookaan akka salphatti kan dhufe fakkaachuu mala garuu miti. Dhimma kanas irratti yaada tokko isiniif dabarsina. Mee amma asiin dura BCG irratti kan mari'anne. Hadda akka erga dhalatte guyyaa meeqa keessatti BCG yookaan talaallii isa jalqabaa kana kennuu qabdii kan jedhu waa tokko tuttuqee turre. Amma irra deddeebinee turre waan kanneen. Sababiin irra deddeebinee turruu fi haawwaliin keenya yookaan maatiin keenya yeroo baay'ee waan talaallii kana irratti walitti simanii aadeffatanii waliin turuu irratti diqqoo haqqina qabna. Kanaafuu
mee BCG kana yeroo meeqa keessatti erga daa'imni dhalate yeroo meeqa keessatti kennuu yookaan haadhaan yookaan abbaan kennamuu qaba yeroo meeqa keessatti jechuun akkuma dhalatanii akkuma dhalatiin yookaan ji'oota 12 keessa jechuudha waggaa takka gadi BCG vaaksiinii yoo guyyaatti dhalate yoo fudhate bareeda al tokkotti dhufnaa doo hello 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 tole dhalateen baatiiwwan 12 keessatti fudhachuu danda'aadha. Waggaa takka gadi fudhachuu danda'a jechuudha. Limmeedhaan kan kennamu harka mirgaa irratti kan galu. Wanni ammauntiin isaa immoo duwwaa tuqaa duwwaa 5. Duwwaa tuqaa duwwaa 5. Tole. Baakteeriyaa sombaa ofirraa ittisuudhaaf kan fayyadu keessattuu amma hawaasni waan kana irratti hawaasa duuka bu'anii yookaan faana dhahuudhaaf mallattoo daa'ima sana beekuun baay'ee rakkisaadha. Keessattuu BCG eessatti argama wanti talaaliin kun? Buufata irratti argama? Talaaliin kun iddoo keellaa fayyaalee ni jira, buufata fayyaalee ni jira, hospitaalallee ni argama jechuudha. Kanaafuu eessatti iyyuu kennamuu hin danda'a jechuudha. Hin danda'a. Amma talaaliin waliigalaa biyya keenya keessatti meeqa biyyoota addunyaatiin hoo maal fakkaata kan jedhu mee ilaalla. Biyya keenya keessatti isa jalqabaa BCG jenneerra. Ammallee OPV 0 leen kan nama. Garuu amma talaalli BCG kana fakkeenyaaf warri dhadhaamannaa dadhabbii qaban. Fakkeenyaaf symptomatic AIDS ወይም symptomatic HIV patientoች that means stage 4 arrive. Warra HIV AIDS keessa dhiiga isaanii hubee yookaan isaaniif hin kennamu maaliif baakteeriyaan dadhabaa sun wanni gara dhibeetti jijjiiramuu danda'a waan ta'eef. Kontraindikeeshinii yookaan BCG'n talaaliin kun namoota hin kennamneef qabaa jechuudha. Mee namoota hin kennamneef kanallee haa laallu. Eenyu fa'a? Fakkeenyaaf ammaa symptomatic warra mallattoo dhukkuu HIV AIDS irratti argamu. Kan biraawoo? Kan biraa irratti daa'imman kamiyyuu taanaan kennamuufii qabaa jechuudha. Kanaafuu daa'imman HIV vaayirasiin dhiiga isaanii keessa jiru keessattuu mallattoo qaban sadarkaa isaanii sadarkaa arfaffaa irratti argaman BCG fudhachuun qabanii warra mallattoo qabanii jechuudha. Kaawwanoo kontraindikeeshinii qabu woowwan hin qabane san walitti akka waliigalaa walitti ilaalla. Garuu amma fakkeenyaaf pooliyoo zeeroon guyyaa daa'imni guyyaatti dhalatee irratti kan nama dooziin isaa 4. Bu'aan isaa immoo dhibee pooliyoo ittisuudhaaf nu gargaara. Yookaan dhibee limshaashaa kan jedhamu jechuudha. Limshaashaa ittisuudhaaf tole. Al tokko irratti toorarra namni jira. Hello. Hello. Akkamii? Akkam. Fayyaadha akkam jirtu? Nagumaami. Fayyaa. Walaa barru eenyu jedhu? Sultaan Kisoo jedhama godina Shawaa Bahaa aanaa Liban Cuqqaalata. Sultaan. Yaayee mee gaafii kan kee itti fufuu dandeessaa? Amma beektanii daa'ima wayii xiqqoo ifaan kun utaalloon kun naannessaa beektanii yeroo baay'ee. Utaalloon kun qorsa baay'ee kenneefi ture shirooppiiwwan gosa adda addaa kenneefi ture. Daa'imni kun umuriin isaa meeqa? Amma umriin isaa naannoo waggaa 1 fi ji'a 9 akkan. Waggaa 1 fi ji'a 9. Mana yaalaa fiddeetiin dawaa kennite moo ofii keetii dawaa kenniti? Qorsa shirooppii kana gosa baay'ee kiliinikaaf buufata fayyaa irrallee fuudheefi ture. Amma wal bare natti fakkaatee qorsa kana yoo kennuufi qufaan kun darbee yoosuu itti deebi'a jechuudha. Akka waan irraa baduu sa'aatii itti deebi'a nyaata waama dhorka. Kanaaf shirooppii gosa 3 yoo xiqqaate shirooppii gosa 4 olii biteefi ture jechuudha. Ogeessa ispeeshaalistii wal'aansa daa'immanii ilaalchisteettanii? Gaafannaan inni bakka yoo kanaan dide marsee kennaa fi maalima jedhu bakka garuu tootaalii irraa baduu hin dandeenye beektanii. Talaalli sirriitti hordofeera? Talaalli hordofeera? Talaalli yeroo lama fayyadamee jira baay'ee kontiineesii fayyadamne walitti. Talaalli yeroo lama qofa fayyadame? Tole. Amma talaalii hordofsiisuun sirriitti barbaachisaadha. Talaaliin yeroo lama qofa miti kan kennamu. Talaaliin sadarkaa
adda addaatiin jira akaakuu waan adda addaa qaba isas hordofii amma nuti irra deddeebi'aatiin haasofna. Bakka qufaa kana beektanii halkan qufaa halkan guyyaa baay'een qufa'u bakka waa tokko jiru. Hagam irra ture? Hangam irra ture? Halkan amma yoo xiqqaate torbee lamaa oli halkan qofa qufaa guyyaan qufa'u. Torbaan lamaan. Halkan qofa. Tole. Umriin isaa waggaa tokkoof ji'a sagal. Hayyee isii deebifnaa amma umriin isaa waggaa tokkoof ji'a sagal jedhamti. Daa'imniin talaallii ruutiin immunization yookaan si'a lama qofa fudhate. Talaallii idilee irratti yoo fudhachuu baatan catch-up immunization kan jedhamu jira. Catch-up immunization kan jedhamu jira. Ji'a afurirraa kaasee haga waggaa jaha keessaa catch-up immunization waan jiruuf gara hospitaala yookaan buufata fayyaa dhiyootti geessanii talaallii akka fudhatu gochuudha. Kanaafuu talaallii barbaachisaadha. Talaallii si'a lamaa kenname kana irratti osoo hin taane talaallii irra deddeebamee kennamutu jira. Kanaaf irratti sulxaan keessattuu daa'imman dhalatanii yeroo dhalootaa irratti wantoota hedduu kaa'u keessattuu dhukkuba hargansuudhaan wal qabatu jechuudha. Daa'imman akka tasaa dhukkubsattee qofa daawaa kan fudhatan taate alarjiidhaafis saaxilamuudha. Sana malees daa'imman harma isaanii haadhaa yoo hodhuu baatan wantoota akka hargansa sombaa kanaafis salphatti saaxilamuudha. Kana malees daa'imman dursanii dhalatan mallattoo dhukkuboota akkanaa kana qabaachuu danda'anii kanaaf ogeessa hatattamaan bira deemsistee osoo laalchistee sanaaman shirooppii bitaatuma daa'imman obaasuun hin barbaachisu yookaan gorfamaadhaa biti. Mee amma talaalliiwwan kanneeniif kennamu. Faayidaa fi bu'aa isaanii akka dhuunfatti akka biyyatti haa laallu. Faayidaan isaanii immoo daa'immaniin kumaataman lakkaa'aman lubbuu baraaruu danda'a. Vaaksiiniin isaa baay'ee bu'aan isaa guddaa. Fakkeenyaaf the leading cause of under 5 child mortalities pneumonia. Fakkeenyaaf PCV kun du'aatii daa'imman hin hir'isa. Waggaa 5 gadi. Kanaaf daa'imman talaallaman dhibee kana qabu hin hir'isa. Akkasumallee du'aatillee hin hir'isa jechuudha. Daa'imman dhukkubbii kanarraa hir'isa. Biyyaafoo akka biyyaatitti baasiiwwan adda addaa gara daa'imman kana yookaan wal'aansuudhaaf dawaa biyya biraatii galuu yoo daa'imniin baay'ee dhibaman fa'a maatiillee biyyallee baasiin taane kan baasne godhuu danda'a. Kanaaf kan waan akkasirraa ni eega jechuudha. Kuni bu'aa talaaliiti. Talaaliitti namni fayyadame sirriitti daa'imman talaalii qabaniif talaalii hin qabne hospitaala fidaniitiin wal'aansuu irratti garaagarummaan qaban hedduudha. Kanaaf ammallee talaalliin biyya keenya keessa jiru baay'ee waan ta'aniif fakkeenyaaf dhukkubni TB, teetaanasii, partusisii, pooliyoo, nimooniyaa yookaan saambaamichi jedhama. Dhibee kana daa'imman isinirraa eeguu danda'a jechuudha. Kanaafuu dhukkuboota kanneen irraa eeguudhaaf inni barbaachisaadha. Kabiraan immoo dhibee takka akka pooliyoo fa'aa smallpox addunyaa kanarratti amma dhabamsiisaa jira wanti bifa talaalliidhaan waan qophaa'e jechuudha. Kabiraan immoo talaalliin gifiraa kun akka wanni namoota gifiraadhaan qabaman hin hir'isa ammallees weeraraa gifiraallee hin hir'isa jechuudha. Kanaafuu bareeda. Talaalliin sirriitti fudhatamuu qabaadha. Amma fakkeenyaaf keessattuu talaalliidhaan idileedhaan kan fudhatamu talaalliin mee amma daa'imman yeroo baay'ee dhukkubbii irraa sodaa irraa waan qabaniif haati oollee daa'imman irraa hambisutu jira. Talaalii amma fakkeenyaaf sulxaan isoo fudhanne allama qofa kan talaalamee jira. Talaalii daa'imni tokko fudhachuu qabu garuu kan jalqabaa jira. Jalqaba irratti guyyaatti dhalate talaalii gosa 2 fudhata. Ammallee torbaan ja'affaa irratti immoo talaalii gosa 8 fudhata jechuudha. Gosa 8 fudhata. Pentaavalenti keessa gosa 5tu jira. Ammallee PCV waan illee 6 jechuudha. Kabira OPV fi rotavirusii. Kanaafuu gosa 6 jira jechuudha. Torbaan ja'affaa irratti. Torbaan ja'affaa gosa 8 fudhata jechuudha. Talaalii 8 fudhata jechuudha. Ammallee torbaan 10 irratti illee gosa 8 fudhata. Ammallee torbaan 14 irratti immoo
gosa torba fudhata jechuudha. Gosa torba fudhata. Achiin booda ja'a sagalaffaratti MCV1 fi viitaaminii fudhata jechuudha. gosa lama fudhata jechuudha. Gosa lama. Kanaafuu sadarkaa gulantaa ittiin gabateen qabamuutu jira. Gabatee san irratti fakkeenya ittiin hordofuudhaaf maal fa'aatu jira buufata irratti akkaataa ittiin kaardii talaallii qophaa'ee jira. Kaardii talaallii irratti daa'imman gizee talaalamuuf gizee fidan kaardii talaallii irratti gosa talaallii fudhatee yoom akka dhufe yoom akka dhufu beellama illee hin qaba. Kaardii foormii sun qophaa'ee buufata irratti illee kellaa fayyaa irratti illee hospitaala irratti wanni qodamee jira jechuudha. Kanaafuu amma fakkeenyaaf daa'imni talaallii gifiraa fudhatee ja'a sagalaffaatti fudhatee yoo kaardii talaallii irratti yoo galmaawwate akkam fudhannetti yaadamee jechuudha. Akka haaraatti talaallama jechuudha. Kanaafuu kaardiin sun hordofuufillee beellamaafillee baay'een fayyada waan ta'eef kaardiin sun qodamee jira jechuudha. Kanaaf haadholiif maatiin kaardii kana hordofuu qabanii jechuudha. Kaardii kana hordofuu qabanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf sultaan akka fakkeenyatti fudhannaa daa'imni isaa si'a lama qofa kan talaallame. Daa'imman kanneen hin talaallamne kana guyyaa kanaa hin talaallamne waan ta'eef hordoffiin taasisamaa warra eksteeshinii fayyaatiin kun. Sirri amma silaa ruutiin immunization kan jedhamu sun guyyaan irraa darbee jira. Umriin isaanillee umriin daa'immanillee waggaa 1 fi 6 sagalii. Kanaafuu amma catch-up immunization kan jedhamu jira. Catch-up immunization kun daa'imman ji'a 4 irraa kaasee waggaa 6 keessa yookaan waggaa 18 keessa kan fudhatan jechuudha. Kanaafuu yookaan hospitaala dhiyootti yookaan kellaa fayyaa yookaan buufata fayyaa dhiyootti deemee talaallii hafee sun akkuma iskeejuulii catch-up immunization talaalchisuu danda'a. Catch-up immunization kun warra harcaatii hafeef yookaan akka tasaatitti warra sanniiniif deebanii kennuudha. Sirri. Al tokkotti deebinaa. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa jedha Waaqayyo. Fayyaadha walaa barru? Balaa malkaamuu jira Finfinneerra. Eenyu jenna? Balaa malkaamuu. Balaa malkaamuu. Tole. Finfinneerra. Hayyee waa'ee talaallii mari'achaa irra mee gaafii keessaniif yaada keessan kaasaa? Gaaffiin koo gaafaadha. Mucaan koo waggaa fi jeeshan amma. Waggaa tokkoof? Waggaa tokkoof jeeshan. Jeeshan. Midhaan nyaata baay'ee darbeet immoo kittibaatiin immoo sira hordofaa jira. Maal akka garuu gurguddotti garaa kanan kaasa maal bakka ta'e wala isa gocha bare. Yeroo hundaa darbii yoo ta'e hundaa miti nagaadha garuu midhaan eeguu baay'ee kulaalee isaa wanta dabinne irraa. Mana jalaa keessa yaanis wanta achuma bakka burtukaanii bitaannaan burtukaanii qabbatee bitti gabalee nyaatu. Harma sirriitti hoosistee harma baatii jahaaf sirriitti osoo waan biraatti makne hodheera. Harma hodheera sirriitti. Harma jala harma hodhaan meena malee. Haga baatii jahaatti osoo waan biraatti makne hodheera jechuudha. Yeroo bakki nagaa amma jajjaa kuma seera taasisu iyyuu harma jaa hodhee. Eeggasi jajaa jabuute immoo midhaan jechuun kadhee bitti mootaa kuti. Garaan bokossaa? Ay, bokosu nagaadha ta'u. Garaan bokossuun qabu. Nagaadhuma. Ulfaatinna amma fakkeenyaaf daa'imni waggaa tokkoof ji'a 5 ulfaatinni isaa kan murtaa'ee jiddu galeessatti hangana jedhamee beekama. Buufata yookaan hospitaala fiddanii daa'imni kun sababa nyaataatiin qancareera yookaan nyaata madaalamaa dhabuu isaatiin kan jedhame jira waan fedhiin nyaataa gadi bu'eef. Isa kana magaalatti fidama waggaa fi gaafa isaatti dhagammaa kanaan hubatu kana bira hin geenye. Umurii isaaf mana ta'e kanaan gorsa kenna amma waggaa fi kibira jedhama kana booda geessa. Amma baasaa qabaa jettan. Baasaan sun guyyaatti keessa yeroo hagam? Darbee moo baasaan? Darbeeti. Kanaafuu darbee yoo ta'e baasaan jennu baasaa kan jennu guyyaatti yeroo 3 sadii hangaanis yookaan isaa ol. Isaa ol hangaanis hoo hangi isaa baay'ee ta'e jechuun hanga inni nyaatu sana oli hoo guddaa ta'e kuni baasaa jenna. Sababiin hanqinni nyaataa
tole hayyee kanaaf mee gaafii keessanii fudhannee irratti yaada kennina fakkeenyaaf daa'imman hanqina nyaataa akaakuu adda addaa albuuda yookaan mineraala kanneen hin qabne fedhii nyaataa isaanii gadi bu'uu danda'a jedhanii sirrii gadi buusaa waan ta'eef silaa maltiivitaamiin kun amma namni fedhii nyaataa xiqqaachuu waan akkasii yoo kan qabu ta'e fedhii nyaataa dabaluu maltiivitaaminii shirooppii wayiitu jira shirooppii kan inni fooyyessuu danda'a ammallee dhibee adda addaa qaama keessa yoo jiraate fedhii nyaataa hir'isa. Kanaafuu dhibee san mana yaalaa dhiyootti deemanii laachisanii silaa onni ogeessaa maraachisan gaariidha. Mucaan kun amma baasaallee qabaamti. Egaa baasaa qabate sakaraallee hospitaala deemee laaboraatooriidhaan laalchisuu qaba. Egaa laalchisee booda baasaa fiduu wannidha waa baay'eedha. Fakkeenyaaf ameebaallee baasaa fiduu danda'a, jaardiyaallee baasaa fiduu danda'a, bakka baakteeriyaa kanallee baasaa fiduu danda'a waan ta'eef achitti wanni mana yaalaa dhiyootti deemanii sagaraa kanneen egaa laalchisan booda akkuma ta'a fakkeenyaaf ameebaa yoo ta'e qorichoota ameebaatiif yookaan jaardiyaatiif ni jira. Yookaan baakteeriyaa immoo qoricha baakteeriyaatu waan jiruuf akkasitti laalchisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu bal'aa'ee daa'ima kana akaakuu gosa nyaataa irraa hanqina nyaataa fiduu danda'a. Hanqina nyaataa kun yookaan fedhii nyaataa kan gadi bu'uu fi albuudonni gosa adda addaa akka isaan argachuu qaban osoo argan yoo hafanii kanaaf ogeessi akkuma isin jedhe san akaakuu albuudotaa irraa nyaachisuudhaan daa'ima sana fedhii nyaataa sana dabalchiisuu qabda jechuudha. Kan biraa immoo kunuunsi addaas barbaachisaadha daa'imaniif. Kunuunsi asiin dura kennamuu fi kunuunsi daa'imaniif kennamu gargar. Mee waa'ee kunuunsi daa'imanii kanarratti namoonni callisanii kunuunsi talaallii irraa eegala. Talaallii amma fakkeenyaaf haadha warraa qofatti kan fidu. Abbaa warraa maaliif hin fidne kunis kan qoratamuu qabu. Kan irratti gorsi wanti kennamuudha. Sirrii abbaa manaatti illee responsibilitii fudhatee kan irratti xiyyeeffannoo kennee daa'imni isaanii talaalliidhaaf gara hospitaala dhiyootti fiduu qaban jechuudha. Maatiidhaan sirriitti hordofan wanti hordofuu qabani ammallee baasaan kun rakkoo qulqullina wal qabatee dhufuu danda'a. Rakkoo qulqullina jechuun gizee nyaataa qopheessan harka sirriitti saamunaan dhiquudhaan mana fincaanii dhaqanii gizee deebi'an harka sirriitti saamunaan dhiqachuudhaan qulqullina eeguudhaan baasaa kana irratti hin danda'ama jechuudha. Kan mee asiin dura amma waa'ee talaalii irratti dhaabne talaalii faayidaawwan isaanii ilaalaara. Amma fakkeenyaaf isa talaalii namni tokko daa'imni tokko irraa hafe kachaap immunizationidhaan akka itti deemamu. Talaalliin bifa duulaatiin kennamu hoo talaalliin bifa duulaatiin kennamu faayidaan isaa maali? Fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf dhukkubni tokko ka'e taanaan dhukkuba sanaaf jecha naannoo sanatti akkuma jiru walitti qabanii kennan. Bu'aan inni fidu maali? Sun bu'aan isaa gaariidha. Fakkeenyaaf amma talaallii duulii shiftoo yookaan gifiraa jechuudha. Yoo amma fakkeenyaaf naannoo keenya gara hospitaala baatu keeziin kun baay'ata. Garuu naannoo sanatti amma wayi talaallii duulii jechuudha irratti yoo kenname daa'imni fakkeenyaaf yeroo talaallii idilee irratti yoo talaallii argachuu baate duulii irratti argachuu danda'a jechuudha. Kanaafuu carraan ni dabala jechuudha. Carraan talaalchisuu kun ni dabalaadha. Amma fakkeenyaaf daa'imman yeroo jalqabaa talaalii gosa lama fudhatan yeroo lammaffaa irratti torbaan jaha irratti talaalii gosa 8 fudhata. Torbaan 10 irratti talaalii gosa 8 ammas fudhata. 10 irratti gosa 7 fudhata. Achi immoo gosa 2 fudhata baatii 9ffaa irratti. Achi immoo maaltu kenna? Wanni dooziin amma MCV2 kan jedhamu dhufee jira. MCV2 kun ammallee talaalii gifiraati. Talaalii ittisaa gifiraati. MCV2 jedhama. Wanni gahee taphatus olaanaa waan ta'eef machichuun booster dose jedhama. Wanni dabalata. Hangi inni waa ittisu? Ittisu ni dabalata waan ta'eef MCV2 jedhama. Asiin dura afaaniin kan kennamu amma akaakuu akka adda addaatiin dhufeera. Fakkeenya pooliyoon asiin dura. Pooliyoon amma IPV kan jedhamu dhufee jira. IPV sadaffaa irratti torbaan 14 irratti bifa lilmeedhaan
miila irratti kanname jechuudha. Miila irratti. Bifa lilmiidhaan dhufee bifa lilmiidhaan. Kan asiin duraa irraa garaagarummaa qaba. Ijoolleen asiin dura fudhanne amma fudhatu moo akkam wanti sun? IPV'n sirriin kun amma al tokkotti dhufna. Hello. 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 Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaa galata waaqa. Fayyaa. Walaa barru eenyu isiniin jedhu? Barsiisaa amanaa milkeessa. Tole barsiisaa. Eessarraa? Shawaa lixaa aanaa ilfataarra. Tole. Yaada keessan oo gaafis qabaattan itti fufaa? Tole. Gaaffiin koo gosoota talaallii kana keessaa fakkeenyaaf amma gara baadiyyaa irratti buufanni eellaan fayyaa jira. Gosoota talaallii kennamaa turan kana keessaa wal faana yoo kennamuu baate fakkeenyaaf amma qorichi fa qaqqabuu dhabee rakkoo inuu kana xinnoo ishii kana sodaanni nu keessa jiru wani gaaffii gaafachuu barbaade. Tole rakkoon uumu har'a fakkeenyaaf gosa talaallii lama kennamu lama hafee takka qofa kennamee tokko sun immoo yeroo biraa kan kennamu ta'e rakkoon uumuudha. Gaaffii biraa qabdu? Gaaffii biraan qabu sagantaa keessa hordofaa jirra galatooma. Hayyee ulfaadha barsiisaa inuma barattoonni yeroo baay'ee harcaatii irraa hambisuudhaa fi lammii qarame tokko baasuudhaaf talaalliin murteessaadha. Barsiisota birattis gahee guddaa qaba. Barsiisonnis kana gahee isaanii akka ba'aatiin jiran abdii irraa qabna. Tole mee gaaffii barsiisaa keenyaa haa gaafannu ibsinee haa dabarsinu. Gosa talaallii keessaa talaallii kennamuu qabu sababa dawaatiin yookaan dawaan tokko akkaataa dawaan ittiin kuramu yookaan akkaataa dawaan ittiin kennamus booddee ilaalla. Rakkoon qabu kan jedhu gaaffii gaafate. Rakkoon silaa yeroodhaan fudhatan gaariidha. Garuu fakkeenyaaf amma BCG guyyaatti dhalate silaa fudhachuu qaba. Bareeda. Guyyaatti dhalate yoo argachuu baate garuu ji'ootaan 12 keessa yoo argate illee ni fayyada waan ta'eef jechuudha. Kan biraa immoo miizilii. Amma miiziliif akkata isaa ji'a 9 irratti talaalchisuudhaaf gisee miizil vaaksiinii yookaan talaallii ittisaa gifiraa yoo guyyaa san yoo kellaa fayyaa san keessa yoo dhabame guyyaa biraatti dhufee fudhachuu danda'a. Fudhatee san gara MCV1 jedhama. MCV1 sun fakkeenyaaf amma ji'a 9 irraa haga ji'a 14 keessa yoo dhufe MCV1 atattamaan talaallii sun hin kennamaa fi san booda ji'a 15 irratti immoo MCVT fudhata jechuudha. Torbaan garaagarummaa torbaan afurinidha jechuudha. Amma umriin isaanii amma fakkeenyaaf 15 irraa haga 23 yoo ta'e immoo akkasumatti godhama jechuudha. Akka tasaa osoo ji'a 9 irratti osoo fudhatiin yoo talaallamuu baate jechuudha. Yoo talaallamuu baate umriin isaanii ji'a 15 irraa haga 23 yoo ta'e. Kanaafuu MCV1 ji'a 16 irratti yookaan 17 irratti fudhatanii san booda torbaan afur booda malis MCVT fudhachuu danda'anii jechuudha. Rakkoon qabu. Kanaafuu rakkoon qabu ta'us garuu dursee kenname gaariidha. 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 Ammallee miizil vaaksiiniin ji'a 9 irratti kan du'amnaa miti. Ji'a 9 dura kan ammallee bu'aan qaba. MCV0 jedhama. Rakkoon isaa maal si fakkaate? Antaayiboodiin maternal antaayiboodii kan jedhamu jira. Maternal antaayiboodiin daa'ima keessa dhiiga keessa jira. Haadharraa kan daa'imatti dabree jechuudha. Darbee. Kanaafuu wanni antaayiboodiin kun MCV0 ji'a 9 dura yoo itti kannite vaayirasii kana ajjeesuu danda'a. Kanaafuu bu'aan qabu jechuudha. Kanaafuu akka fudhanneetti akka hin talaalamneetti laallamee ji'a 9 irratti talaallii lachuu fudhata jechuudha. MCV1 illee tokkotti dhufna irra deebina inuma wantoonni haadholiin keenya keessattuu haadholiin wanti jennuu fi abbootiin hin talaalchisanii miti. Buufata fayyaatti hospitaalattis abbootii baadhatanii dhufaniitiin talaalchisanii hedduu arginee itti boonneerras itti gammanneerras aadaan kunis baramuu qaba. Ta'us garuu haadholii wanti jennuuf yeroo baay'ee haadha teenyatu nu wajjin rakkataa nu wajjin dararamaa nu wajjiif yeroo nuuf yeroo baay'ee kenna jechuudhaa fi heloo toora namni jira. Heloo akkam jirtu? Nagaa. Fayyaadhaan walaa barru yeroo televezyiiniidhaan na hordofaattanii dhiifama televezyiinii sana cufaati sirriitti bilbilaan qofa na haasaya. Eesh bakka. Televezyiinicha cufii na wajjin haasaye ati na wajjin haasaye namni biraa hasi cufu. Hello. Hello akkamii? Akkam nagaa. Fayyaadhaan walaa barru eenyu jedhu? Kadir jedhama.
Kadir eenyu? Waariyo. Kadir Waariyo. Eessarraa? Adama. Tole Kadir Waariyo Adama irraa. Yaada qabdaa yaadas taanaan gaafis itti fufuu dandeessu. Waa'ee talaalli amma miila walitti dhukkuba beektanii? Daa'ima? Ana numa kan. Aha umriin kee meeqa? Umriin kiyya gara 25. 25. Miila akkamsi dhukkuba? Na'ii ta'ee xiqqoo si mana hakimaallee naqe. Miilli sii ta'e? Hakimi dhaqee amma feellee fudhadhee homaa naa cabuu didee beektanii? Marfee fudhattee si cabuu didee? Naallee cabuu didee deebi'ee amma deebi'ee na dhukkuba keessa bakka. Eessa keessa si dhukkuba? Miiluma bakka gadi macarrashaa irratti gadi koomee. Miiluma qofa? Koomee. Koomee. Mee ammaati dhiibbaa dhiigaa laallamtee? Dhiibbaa dhiigaa laallamne. Dhukkuba sukkaaraa laallamtee? Laallamne. Dhukkuba tiruu laallamtee? Laallamne lakka akkanumaan bakka maraa naa kennaniitumaan qorsoon naa kennanii. Kanaaf amma laali Kadir keenya. Wanti luka iiteessaa irratti hin dubbanna har'a gaafii nuti kaasaa waa'ee talaalliiti. Waa'ee iiteessaa kana irratti dubbanneeti si gorsina akka gorsaatitti. Ayyee haa ta'uti wanti ati gochuu qabdus asiisitti himna. Hordofe. Miila lachuu moo miila tokko? Miila isa sana hin gaafanne. Kadir hin jiru. Ayyee miila tokkos taanaan miila lamas taanaan har'a mee waa'ee miila iiteessuu kanarraa kaafnee laalleetuma. Kadiriin immoo waan gorsuu qabnurraa gorsinee waan jenna. Haati fuudhu. Ayyee kanaafuu ita miilaa yoo miila lachuu miila tokko fayyadu sun addaan baasuu qabna. Amma miila tokko qofa yoo ta'e hagamirraa ture guyyaa hagamii guyyaa torban takka moo guyyaa sadii moo guyyaa afur moo rakkoo biraa hin qaba moo turaamallee yoo qabaate. Waan akkasii rukkutaa waan akka. Kanaafuu miila tokko qofa ta'ee yoo ita guddaa yoo ta'e jechuudha. Doppler ultrasound waan akkasii barbaachisuu danda'a. Kanaafuu ita miila lachuu yoo ta'e rakkoo onnillee ol qabataa rakkoo kaleellee ol qabachuu danda'a. Kanaafuu hospitaalatti deemis ogeessaa miraachisee achitti ilaalamee wayya. Kadir akkuma Dr. Shannaafi asiin jee wanti luka iiteessaa waa hedduutu jira. Hammana jedhameetiin lakkoofsi isaa hedduudha. Mee waa guddaarraa akkuma Dr. Shannaafiin jedhe dhukkuba onneerraa laalamuu qabda, dhukkuba kaleerraa laalamuu qabda, dhukkuba tiruurraa yookaan vaayiraal hepatitis B yookaan wantoonni akka turuumiidhaan vaayirasonni adda addaa jira isaan irraa laalamuu qabda. Sana malee DVT waan jedhamutus jira wantoonni sunnis laalamuu qaba. Kanaafuu osoo ogeessa bira dhaqxeetiin dhukkubni kiyya kun maalidha jettee beektee irratti wal'aansa fudhattee siif gaarii ta'a. Har'a waa'ee talaallii irratti marataarra waa'ee talaalliidhaan wal qabateetiin talaalliiwwan yoon kennama. Yoo kennuu baanne immoo miidhaan nurra daa'imman keenya irra gahu maalidha? Daa'imman qofaaf maaf eeyyamamee akkasumas daa'immaniin alattis qaamni biraa kan fudhatu jira kan jedhu irratti ilaalla. Tole. Amma daa'imni talaallii DTaP jedhamullee ni jira. Ijoolleen yookaan daa'imni talaallii DTaP fudhatan yeroo umrii ijoollummaa isaanii fayyaa ta'uu danda'a jechuudha. Ammallee rakkoo yookaan xaxoo saayid effektii talaalliin kun baay'eedha. Fakkeenyaaf amma bakka ilmee kan namni turetti Ita'uu ni jiraata, diimachuu ni jiraata. Ammallee egaa talaalliin talaalamee booda guyyaa sadeen keessa guyyaa takkarraa kaasee guyyaa sadeen keessa fakkeenyaaf fedhii nyaataa xiqqaachuu balaqqamsiisuu yookaan haqqisu waan akkasii qabaachuu danda'anii. Ammallee kabiraa immoo leeddaa olaanaa jechuun yookaan ho'aa qaama olaanaa qabaachuu danda'anii. Leeddaa olaanaa qaama yoo qabaatan analjeesik yookaan antipyretics jedhama. Qoricha parastaamol jedhamu ni jira. Qoricha parastaamol jedhamu kana garaagarummaa sa'a afuriidhaan yookaan garaagarummaa sa'a ja'adhaan akkuma umrii isaanii kan danda'ama jechuudha. Leeddaa olaanaa ittisuudha. Kanaafuu haadholiin guyyoota talaalliin kenname irraa talaallii guyyaa kenname sana kaasee hanga guyyaa sadii keessatti garaagarummaa daa'imman irra dhufu irratti ilaaluu qabdiidha. Sirrii fakkeenyaaf bakka ilmi itti kenname irratti fakkeenyaaf diimachuu ita'uu waan akkasii mul'achuu danda'a. Kun kan baratamedha. Sun rakkoo hin qabu. Garuu fakkeenyaaf balaqqamsiisuu haqqisuu yookaan fedhii nyaataa irrachuullee guyyaa sadeen keessaa kan mul'atudha. Garuu leeddaa olaanaa fa'aa yoo qabaatan fakkeenyaaf
105 degree Fahrenheit or when the temperature 38.5 degrees centigrade. Qaamni isaanii ho'aa ta'eetiin wanta kana safartuu waan kanaa qabaatanii dhaqanii qabaatan 38 paracetamol qoricha paracetamol yookaan acetaminophen kan jedhamu jira isa san fudhachuu danda'an jechuudha. Kanaafuu side effect yookaan miidhaan gartokkee isaa ni jiraata garuu guyyaa muraasaaf malee itti fufuu jechuudha. Itti fufuu tolee itti deebina toorarra namni jira. Hello. Hello. Akkam jirtu fayyaa jirtu? Nagaame doctor. Fayyaadha akkam walaa barru? Jirra akkam nagumas. Fayyaadha walaa barru eenyu jedhu? Abdulwali Aliyu Seenaan jedhan goota baalee aanaa rannaa bulluq kan dashaawwe. Ayyee waa'ee talaallii daa'immaniitiif akkasumas saawwadii yookaan talaallii kennamu irratti haasaarraa yaadatti yoo qabaatte itti fufuu dandeessa? Kanneen jechuu barbaadu. Daa'ima fi umrii kamii hanga kamitti talaalliin kennamu danda'a? Talaalliin kennamu kun talaallii maal jedhama? Daa'imman talaallii kennamu yeroo kam kennama umurii kam kennama kan jedhu irra deebinee yaalaarraa ammas irra deebinee himna gaafii biraa qabaatte. Itti aansuudhaan dhibeen xiixaa yookiin kan hafuura nama qabu kun qoricha qabaa jechuun barbaada. Tole dhukkubee xiixa funyaanii kuni yookaan xiixaa sombaa talaallii qabaa kan jedhu talaalliidha ammaaf ittifamuu dhabee kan jedhuun hayyee gaafii gaariidha. Itti aansuudhaani. Kaleedha fi qorichi akkamitti ajajama bishaan qofa jedhama mana yaalatti yeroo kennamu qorichi akkamitti namaaf ajajama galatuma. Kaleedhaaf. Tole ulfaadhu. Amma isa kana irratti hin haasofnu baay'ee maaf dogoggorsitu qaba. Kaleedhaaf qoricha akkamtu kennama hin haasofnu. Yeroo biraa guyyaa dhukkuba kaleedhaaf akkasumas dhukkuboota kaleedhaan wal qabate irratti haasofnu irratti waan kana addaan baafnee haasofna. Sababiinis dogoggorsinee bahuu waan hin qabneef. Xiixaa funyaanii yookaan alarjii funyaanii yookaan xiixa sombaa yookaan asmaan talaallii qabaa. Asthma kun amma usually it's associated with family history usually. Maatii wajjin wal qabata. Maatii waliin wal qabata. Allergiidha. Wanta amma dhibee allergii yookaan asthma yookaan sinusitis kan jedhamu kana wanti guddaa wanta sitti kaasu san ofirraa balleessuudha. Egaa sitti ka'eemmoo qorichoota adda addaa antihistaamiin jedhamu ni jira. Looraatidiin, meetaamiin kan jedhamu qoricha kana fayyadamanii mallattoo san balleessuu ni danda'ama jechuudha. Malee talaallittoon tagammatti baheetiin. Amma garuu fakkeenyaaf influenza talaalli influenza vaayirasii amma biyya keenya keessa waan jiru natti fakkaatu amma dhibee saayinsii fi wanni dhibee asmii kana akkatti habaasan takkaffaa nimooniyaadha saambaamichidha. Kanaafuu saambaamichi fakkeenyaaf PCV kan jedhamu jira. PCV jechuun dhibee the most common etiological agent that can cause pneumonia. Dhibee sombaa kan fidee michi sombaa kana kaasuudhaaf streptococcus pneumoniae jedhama. Kanaafuu vaaksiniin wanni kana ittisuu ni jira. PCV1, PCV2 fi PCV3. Wanni kun torbaan ja'affaarratti kudhan farratti illee afuraffaarratti hin kenname jechuudha. Kanaafuu kun akka ittiin habaasne immoo akka irratti deddeebi'ee akkattiin kaanii godhuu danda'a jechuudha. Amma asmii yookaan saayinsii kanarratti habaasu takka infekshinii waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu infekshiniiwwan garaagaraa talaallii waan qabaniif talaalliin kunneen dhukkuba alarjii yookaan xiixaa kana hir'isuu danda'a. Itti habaasu amma irratti deddeebi'ee akkattiin kaanii godha jechuudha. Kanaafuu talaalliin murteessaadha. Amma talaallii kana irra deebinamee ammas irra deebina yeroo dhumaatiif. Talaallii yeroo meeqatti akka kennamu irra deebina. Yeroo kam iskeejuulii isaa jechuudha. Iskeejuulii isaa amma guyyaatti dhalatte irratti talaallii gosa lama fudhata. BCG 0 fi BCG fi OPV 0 fudhata. OPV jechuun oral polio vaccine jechuudha. Amma torbaan ja'affaarratti immoo gosa 8 fudhata. Gosa 8. Takka pentavalent jedhama. Pentavalent jechuun waa shan keessaa qaba jechuudha. Difteeriyaa qaba, teetaanasii qaba, partisii qaba, hemophilus influenza B qaba, ammallee hepatitis B vaccine qaba jechuudha. Shan qaba. Dhukkuboota shaniidhaaf ittisaa jechuudha. Kabiraa immoo rotaa vaayirasii illee ni jira. Rotaa vaayirasii immoo baasaa ittisa jechuudha. Dhukkuba baasaa ittisa. Ittisa kabiraa immoo PCV1 illee ni jira. OPV1 illee ni jira jechuudha. Kanaafuu dhukkuboota 8dhaaf yeroo torbaan ja'a kennamu
ittisuu danda'a jechuudha. Ittisuu danda'a. Amma torbaan kudhan farle ammallee gosuma tokko jechuudha. Gosa kudhan fudhata jechuudha. Gosa 8 fudhata dhifama. Gosa 8 fudhata. Pentaatu, OPV2, PCV2, Firotaatu fudhata jechuudha. Ammallee gosa 8 fudhata. Torbaan kudha afuraffaratti immoo rootaaቫይረሲin doozii 2 qofa waan ta'eef torba ta'a. Pentaa 3 fudhata, PCV 3 fudhata, OPV 3 fudhata. OPV 3 kun bifa xabbitaan illee ni jira, ammallee IPV kan jedhamu jira. Bifa lilmeedhaan jechuudha. Kan namu jira jechuudha. Amma ji'a 9ffaratti immoo talaalli ittisa giifiraallee hin kennama, vaayitaaminii illee hin kennama jechuudha. Kanaan alatti kan kennaman kabraa bifa duulaatiin kan jira, kachaappiin jira jechuudha. Isaan harcaan ijoolleen qaqqabnee jechuudha. Egaa hordoftoota keenya waa'ee talaaliidhaan wal qabatee irratti haasaarraa toorarra namni jira. Hello. Hello, nagaa oltani. Akkam oltan fayyaa jirtu? Walaa barruu eenyu isiniin jedhu? Doktoriin waa'ee dhibee daa'immanii talaalii daa'immanii kan irratti gaaffii wayii qaba. Tole talaalii hayyee gaafadhu. Nagaa oltani. Hello. Hello, dhagaa irratti fufa. Gaaffiin kiyya inni jalqabaayyuu talaalliin da'umsa duraa fi da'umsa boodaa amma fakkeenyaaf daa'imni tokko otoo garaatti hin baatinaati talaalliin kennamuun kuni dhibee maaliitirraa ittisa inni erga ishiin immoo dhalatteen booda immoo talaalliin kun yoo dhibee maalirraa ittisa isa jedhamuuf ani gaaffii wayii qaba. Hayyee. Inni itti immoo daa'imman kun otoo hin talaallamin yoo dhalatte dhibeen daa'imman kana qabuu danda'u maal fa'a dhibeen suni maqaa isaanii maal fa'a jedhama. Isa kana addaan baasee beekuudhaaf ani gaaffii kana ittiin gaafachuu barbaade. Hayyee. Tolmi talaallii daa'immaniitiin ala antiraatal yookaan ulfatti kennamu irratti ni haasofna. Sirri. Talaallii dhibee teetaanisii ittisuudhaaf TT vaaksiin kan jedhamu jira. TT vaaksiin jechuun teetaanis toksoo jedhama. Yeroo 5 doozii 5 kennama jechuudha. Doozii 5 kennama. Yeroo 5 jechuudha. Yeroo 5 jechuudha. Amma dubartiin ulfaa taate yeroo ulfaa amma 6 takka keessa yookaan 7 lama boodallee yoo jalqabde TT waan jedhama. TT2 immoo 7 afur boodatti fudhatte jechuudha. 6 takka booda TT2 fudhatti. Amma TT2 yoo fudhannaan waggaa 3dhaaf ittisa jechuudha. Dhibee teetaanisii kana waggaa 3dhaaf ittisa. TT3 immoo ji'a 6 booda kennina. Ji'a 6 booda? Ji'a 6 booda kennama. Isa immoo waggaa 5 ittisa jechuudha. Waggaa 5 ittisa. TT4 illee itti fufa waggaa takka booda isallee waggaa 10 ittisa. TT5ffaa fudhannaa immoo haga dubartiin da'uu dandeettu. Umrii 15 irraa kaasee hanga 49tti ittisa jechuudha. Dhukkuba kana ittisa. Kanaafuu dubartiin yeroo ulfaa TT vaaksinii yoo fudhatte maatarnaa teetaanis illee neonataa teetaanis illee ittisuu danda'a jechuudha. Takkaa takkaan simbira lama akka jedhan. Haadhallee daa'imallee jechuudha. Dhukkuba teetaanisii irraa ittisna jechuudha. Hayyee. Kanaafuu dhibeen teetaanisii kun wanni mangaagaa cufuudhaan akka afaan hin bannee fi akka hin liqimsine ni godha. Madaa waan ta'eef jechuudha. Fakkeenyaaf dhibee teetaanisii qabaman 5 keessa tokko du'aa qaqqabsiisuu danda'a. Kanaafuu baay'ee dhukkuba nama ajjeessu jechuudha. Teetaanis TT kan jedhamu kana silaa fudhatan baay'ee gaariidha jechuudha. Kanaaf meeqa keenya turee haadha ulfaa taaneetiin osoo TT yookaan teetaanisiidhaaf ammallee talaaliin fudhannee jirraa kan jedhus itti yaaduun barbaachisaadha. Hawaasni waa'ee kanarratti haadholii keenya gorsuu qabna. Abbaan warraas dirqama kana baheetiin haadha warraa keenya gara buufataa qabatee deemeetiin akkasumas akka deeman taasisuu qabaa kan jedhu. Ammallee dubartiin ulfaa da'uuf gizee dhuftu sila home delivery illee ni jira. Amma rakkoon tokko risk factorii dhibee teetaanisii kan qabsu home delivery dha. Manatti da'uun. Manatti da'uun jechuudha. Home delivery irratti amma gizee handhuraa daa'imman gizee muranii wanni meeshaa qulqullinaa hin qabnedha muruu danda'anii ammallee dhoqqee horii fayyadamuu danda'anii wanni dank jedhama yookaan dhoqqee horii fayyadamuu danda'anii. Kanaafuu wanni dhibee teetaanisii Clostridium tetani jedhama kan fidu jechuudha. Isa kan immoo wanni keessa argama.
biyya keessa argamu waan ta'eef. Kanaaf salphatti saaxilamuudhaan waan danda'aniif tiitaanisiidhaaf talaallii fudhachuun haadholii baay'ee murteessaadha daa'immaniitiif akkasumas haadha sanaaf tiitaanisiidhaan qabamtee akka hin duuneef ishii gargaaraadha. Amma kan biraa immoo erga dhalatanii daa'imman dhukkuboota irraa akka hin saaxilamneef talaallamaniitu jira. Daa'imman hin talaallamne hoo miidhaan isa irra gahu maalidha kan jedhu gaafate. Asirri daa'imni talaalliin fudhanne dhibee kanarraa itti hammaachuu danda'a du'ullee hin danda'a jechuudha. Yoo talaallaman garuu umrii ijoollummaa isaanii fayyaa ta'uu danda'an. Kanaafuu wabiidha. Talaallamuun wabiidha daa'imman tokkoof guddachuudhaaf. Daa'imman amma talaalliin kun kan kennamu gosoota adda addaatu jira. Gosoota kanneen keessaa gosoota dhukkuboota adda addaatiif kennama. Dhukkubni tokko dhukkuboota biraa harkisuu irrattis bu'aa walitti dhufeenya hedduu qaba. Fakkeenyaaf influenza irratti namni talaallii fudhate dhukkuba xiichaatiin miidhamuu irraas baay'ee eegama. Kana malees namoonni nimooniyaadhaaf yookaan dhukkuba michii sombaatiif talaallii fudhatanii dhukkuba xiixa sombaatiif saaxilamuun baay'ee irraa xiqqaata. Kanaafuu wabiidha jechuudha. Akkaataa gaafatan keenya nu gaafate kuni deebii ta'a jedhee yaada. Mee amma walumaa galatti jechuudha. Xaxoo sana halaalu side effect irratti ilaalla. Ammallee adaanyoo kan jedhamu jira. Adaanyoo jedhama afaan Oromoodhaan allergic jechuudha. Hypersensitivity reaction or immediate type of hypersensitivity reaction kan jedhamu jira. Ijoolleen talaallii ditaappii fudhatan. Fakkeenyaaf difteeriyaa teetaanisii partisii irra caalaa partisii wal qabata. Daa'imman talaallii kanaa talaallaman mallattoo fakkeenyaaf akka fuulaa fi qoonqoo teessuu qaama irratti waan haaraa bahu wanni mallattoo akkasii yoo qabaatan dafanii buufatatti deebi'uu qaban. Ayyee mee walumaa galatti amma keessattuu wanti gartokkee miidhaa yookaan side effectiin kun gadi bu'uu danda'uun jechuudha. Dhukkubbiin daa'imman irratti bu'uun gadi bu'uu danda'uun yoo daa'imman idileedhaan yeroo isaanii eeganiitiin akkasumas ogeessoonnis maatiinis sirriitti wal dubbisaniitiin wagguu talaalaman gartokkee miidhaa isaas ni xiqqaata akkasumas harcaatiin talaallis gadi bu'aa jechuudha. Bu'aan biyyattiin takka dinagdee ishee ittiin qusattuun keessaa tokko dhukkuboota biyya keessatti tatamsa'an ittisuudhaan kana ittisuudhaaf immoo talaalliin murteessaadha. Dhimma kanarratti sirriitti itti yaaduu qabnaadha. Mee dhumarratti gorsa kan ta'u talaalliin akka waliigalatti biyya kanarratti akkasumas addunyaa irratti bu'aa inni fiduu danda'uu fi yoo maal godhan talaalliin kun sirriitti fiixaan ba'uu danda'a. Talaalliin kun akka biyyatti illee akka addunyaa irratti akkuma reefu jennee sun amma dhibee tokko addunyaa irratti balleessuudhaaf qophii bara 2020 irratti qophii baasanii jiranii. Fakkeenyaaf dhibee small pox yookaan ammallee dhibee polio addunyaa in order to eradicate polio from the country this vaccine is important. Vaccine kun baay'ee bareedaa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf mee vaccine yookaan talaalliidhaan dhukkuboota asiin dura babbadan hedduunis jiru. Kanarraa ka'eetiin hawaasni hoo hirmaannaan isaa maal ta'uu qaba? Hawaasni hirmaannaan isaa wanni kanaaf xiyyeeffannoo itti kennee jechuun wanni buufata fayyaa yookaan keellaa fayyaa hospitaala dhiyootti deemee daa'imman isaanii talaalchisuu qaban jechuudha. Asirratti amma fakkeenyaa fi haadholiidhaaf tiitaanisii qofa moo talaalliin biraas jira kan kennamu? Talaalliin biraa ammaa dubartiin ulfaa qabdu akka tasaa hepatitis B surface antigen positive taanaan daa'imni dhalate sun sa'aatii 72 keessaa kittibaata talaallii hepatitis B vaccine illee fudhachuu qaba. Ammallee hepatitis B immunoglobulin illee fudhachuu qaba jechuudha. Vacciniin sun akka daa'imni hin qabamne akka hepatitis B yookaan vaayirasii tiruudhaan akka hin qabamne ni ittisa waan ta'eef jechuudha. Isa kanaafi baay'ee murteessaadha. Hordoffiin ulfaa sirriitti barbaachisaadha. Kayyee ulfaadha galatoomaa. Kayyee fayyaa ta'a. Egaa hordoftoota keenya waa'ee talaallii irratti kan isin mariisaa ture. Ani Jamaal Argooti. Dhimma talaalliidhaan wal qabatee jechuudha. Dhukkuba tokko biyya tarrarraa balleessuudhaaf yookaan xiqqeessuudhaaf wanti hanga talaallii ga'u hanga ammatti saayinsiidhaan qoratamee irra gahamee hin jiru. Daa'imman guddachuudhaaf yookaan dhalattee dhukkubarraa eeguudhaaf talaalliin murteessaadha. Talaalliin gosoota adda addaatu jira. Talaallii afaaniin kennamu,
talaalii limmeedhaan kennamu. Kanaafuu talaalii daa'imman keenyaaf kennuun murteessa. Talaaliin jalqabaa yeroo dhalatanirraa talaalii gosa lamatu kennama. Talaalii gosa lamaa kennamu kun sirriitti hordofameetiin yeroo isaa eeggatee fudhatamuu qaba. Talaaliin achitti itti aaneetiin kennamu talaalii torbaan jaharratti kennamu. Talaalii torbaan jaharratti kennamu talaaliiwwan gosa dhukkuboota baakteeriyaadhaaf vaayireesotaan wal qabatan 8tu kennama. 8 kun kan kennamu torbaan jaharratti jechuudha. Torbaan jahan booda immoo talaalii torbaan 10 irratti kennamu. Torbaan 10 irratti kan kennamu isuma 8 kanatu irra deebamee kennamu. Sunis kan ta'uu fi sadarkaa dhukkuba kanarraa ittisuu sun daraan dabaluudhaaf yookaan sadarkaa ol kaasuudhaaf jechuudha. Ergasiin booda torbaan 14 irratti kennamu. Torbaan 14 irratti kan kennamu, torbaan 14 irratti kan kennamu jechuudha. Talaalii gosa 7tu kennama. Talaalii gosa 7tti kennamu kana dhukkuboota adda addaa irraa isaan eeguudhaaf, dhukkuba difaafaa irraa eeguudhaaf, akkasumas dhukkuba morma iiteessaa, dhukkuba laamsheessaa, dhukkuboota kanneen irraa daa'imman eeguudhaaf murteessaadha. Ergasii torbaan 9ffaa irratti dhukkuba gifiraadhaaf kan kennamu. Kanaafuu daa'imni kun talaalame jechuun badhaafamee jechuudha. Kanaaf badhaafamuudhaaf hundi keessanuu qophaa'aa ta'uu qabdan. Har'a waa'ee talaalii irratti dhufaniitiin iddoo kanatti kan mariisaa turan Dr. Ashannaa fi Walda Birhaan. Hakiima waliigalaati. Hospitaala waliigalaa Baatuu irraa iddoo kanatti argamanii qophiin keenya har'aa akkana fakkaata.